Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan ilmaan Oromoo warreen biyya lafarra jirtan akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii baganaaf jiraatanii jiraachuun waan guddaadha. Iddoo kana online irraas hin jirru online irraas bannee turre baganaaf jiraatanii baga walitti deebiniin isiniin jaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamtaan hunduma keessanuu akka geessu abdiin qaba qilleensa irratti. Akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii jirtanii jiruuf jireenyi maal fakkaata? Ashamaa harka fuunee jirra. Yooyyaa akkam jirtan nagaa baganaaf jiraatanii isiniin jedha. Tamam shaw oroon waggaa barhaalaa bara 2015 yookiin 25 nu akka keenyatti bara 2022 keessa jirra. Bara 2023 seenuuf jaashan way akkasuma feenuti jechuudha. Akka biyya keenyaatti bara 2025 akkas waan jaannatti fakkaate hin barre garuu ani barri 2025 kun dhaloota kiristoosiin dura ta'e akka lakkoofsa Habashaatti ta'e akka lakkoofsa Faranjiitti ta'e hin beeku ani barreeffamarraa hin argee. Akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii jirtanii baga jiraatanii. Namoonni maaliif baddeenaan jettan jireenyuma maatiitu nu wachise. Inshaallahu ta'ala gaafa rabbichi tokko walitti deebina isiniin jaa. Ijoollee hiriyaa haa ta'u namoota ijoollee durbaa haa ta'u kan bara darbee wajjin taphachaa turre kan har'a hin jirreetu jira. Bara haaraa kana keessa bara haaraa ga'uun laaftuu miti. Nama baay'eetu nu bira kaan du'ee qabreensaa coqorsa baastee inni kun coqorsa hin baafne biyyeensi gurraattiidha. Nama meeqaatu kan wal jaallannus nu biraa deemee nama meeqaan adda baanee isa wal jaallannu kan waggaa meeqa adda baaneen rabbiin har'a walitti nu deebisee bara haaraa kana keessa waan hedduutu jira. Asin gammachuutu jira, asin gaddaatu jira. Kana hunda keessa darbinee waggaa kana ga'uun waan guddaadha. Alhamdulillah akka kootitti maallaqa qofa qabaachuu miti. Fayyaa qabaattee waggaa tokko jechuudha. Waggaa 335 immoo hin beeku ani garuu irraa fudheen jira. Waggaa 335 ta'e 300 maalii garuu hin beeku lakkoofsa hin beeku. Waggaan tokko torba 52 qabanatti fakkaate. Torba 52 kana keessa jechuudha yoo xiqqaate waggaan waggaa 300 fi guyyoota kanaa ol qabaachuu danda'a. Guyyaa hanga kana keessa ati rakkattee gaafa nyaattus gaafa dhabdus jechuudha. Dhukkubee fayyaa gaafa jettus jira as keessa jira. Guyyaan gammachuus kana keessa siif jira. Guyyaan gaddaallee kana keessa siif jira. Guyyuma kana hundaa'uu dabartanii baatii yookiin birraa buqaa birraa kanatti dhufuun alhamdulillah waan guddaadha. Abbaa beekuuf maallaqa qofa argachuuf hin gammadinati. Bara haaraa kana arguu keetiif gammadi. Kan bara dhufu arguu dhiisuu dandeessa. Hin beekamu hojiin rabbiiti. Har'a sa'aatii dura wajjin haasofne sa'aatii booddee eessa akka hin jiru wanti beekamu hin jiru. Carraan dura qofaa miti. Oduma wajjin nyaattu carraa biyya alaas harkattee biraa deemuu dandeessa. Yookiin carraa jijjiirraa hojiirra harkattee deemuu dandeessa. Namni akkaataa hodduutti ol dhaba. Kanaafuu namni keenya hanga wal bira jirtan wal jaalladhaa. Waliin jibbinaadha. Oromoon ammarraa'u
inni kaabaa inni kibbaa Oromoon tokko maaliifi yoo dhiyaa namni tokko akka malatti miidhamee inni ba'aa hin bo'aa fi eessa hanga eessaatti Oromoo walii darmachaa jirti. Kun baay'ee nama gammachiisa, baay'ee namatti tola. Haati isaanii tuni mana wayinatti dhaamtee duute ani ijoollee isaanii kanaas hin beeku waan ta'eef imaanaa tan akkamiin godhaa jetteetuma namatti dhiyaatu tokko gaafannaani ijoollee isaaniitti himte. Maallaqni yeroo achi baasan maallaqa guddaa ta'e maallaqa biyya keenya Finfinnee tana Oromiyaa tana walqixa tokko ijaaruu danda'u jechuudha. Maallaqni achi keessa jiru jarri maal godhanii maallaqa kana walakkaa tokko kannanii fi yoo xiqqaate maallaqa guddaadha. Garuu hanga isaan illee maallaqa kana fudhattee jarri waa lama gaafatee biyya kana ta'uu barbaadamu nu wajjin deemuu barbaadda jedhanii gaafatanii mucaan hawwiinsi durumarraa kaastee garuu dandeettii dhabuu fi malee kan biyya Arabaa dhufte mucaan baay'ee nama dandeettii qabu biyyoota guddatan deemuu barbaadaa akka naannaan deemettanii jarri kun eessa biyyi isaanii Faransaadha. Jarachirraa asii waraqaa baasanii maal jedhanii Faransaa jettanii mucaan kun Faransaa galtee qormaata qormaatamutu jira. Qormaata sana qoratee amma qoratti olaanaa fidee biyya sana keessatti jechuudha. Achi yuunivarsiitii galtee amma yuunivarsiitii biyya sana keessatti miidiyaaleen dubbisee jira. Ati bakka hojjettutti bakka deemtutti bakka deemtutti waan keenya hojjetti harkaanis waan nama eeggatti yoo rabbii keenya iyyatte isa waggaa 20-30 dhaabbatu keessatti rabbiin isaatii tokko programma keessatti sana keessuu danda'a. Kanumaaf rabbiin nama keessuu barbaada kana keessaa barnooti akka rabbiin taasisu hin qabaa. Oromollee akka rabbiin waliif galchu abdiin qabaa. Oolota keenya warreen miidhagaa jalsanillee rabbiin baraara kana keessaa akka nuuf baasu cimsanii rabbii keenya kadhachuu qabna. Isa irrattis rabbiin baraaramu Oromoo kanas rabbii walii gaafachuu Oromoo kanallee haaliin keenya Oromoo madamaa jedhee ani Oromoo mataa yoo walitti dadhabee miila sii walitti dhaabee inni illee hanga miila walitti ta'ee hin danda'amnee fi booddee akka isaas argatee garuu namni kun suuraan irraa nama jabaatu amma nyaata guyyaa 30 irratti illee lagatanii biyya isaanii jaalala argisiisanii akkasitti jiraachaa jirra. Biyya keenya sanda biyya nagaa waliin jedhu uummata keenya kan baay'ee beelaa jiru bokkaa dhabanii rakkachaa jiru sanillee bokkaa kana rooba kana rabbii akka kannu abdii qabna. Subhaanallah argeetiin ture mucaan kun nama bira hojjechaa turte akka waggaa 8 wayii kan turte jechuudha. Ijoolleen keenya silaa kontiraata kan dhufan waggaa 4 yookiin 5 jechuudha. Oduma akkas hojjettu jaartiin bira hojjettu kun ilmaan si biyya kana hin jirani gara biyya Faranjii kana deemanii jiranii. Kana harmee isaanii kana baay'ee olii qaqqabdee fi baay'ee gargaaraa turte yeroo dheeraa jechuudha. Namni waggaa 8 miti sa'aatii 8 si bira taa'ee si gargaaru hin jiru. Fakkeenyaaf ati dhukkubsataa taatee maal taatee waa hedduutu jira. Subhaanallah waa hedduutu jira. Rabbiin kun waan hedduu nurraa ta'a. Mucaan kun akkasumatti odoo gargaartu dhiifama gidduunis bishaan dhugaatii mucaan kun odoo gargaartu baay'ee amantummaa qabdi. Jarri immoo dulloota yookiin namni gurguddaan kun biyya keenya illee gartanii maallaqa kanaas waa hundaa iddoo hin beekamne keessatti yookiin qaqaa yookiin mana keessatti awwaalu warri. Jaartittiin tun subhaanallah maal gootee manni jaraa akka jiru dhagaa kana keessatti
akkuma sanduuqa wayiitti ijaarti jechuudha. Akka hanga firaashii gahu kanatti birri akka jiru achi keessatti guuttee jirti birriidha. Daaba garagaraa kana achi keessa jechuudha. Maal jettee an akka carraa yoon kaniin duutee wal rabbii duutee qabeenya kana maatii kootitti naa himi jetteen maatii koo naa agarsiisi jetteen. Daamni tokkichi achi keessa jiru birri Itoophiyaa birri miliyoona meeqa ta'a jechuudha. Amma achumaan mucaanii haati manaas Mustaffaa geessanii haakima geessanii achitti subaan adaa lubbuu sii baatee maatiin fuudhanii manatti galanii hin beeka jarree goda hunda qoqqotanii goda hunda as qabanii achi qabanii ilaalu akka jarree waa awwaale beeku ni hirmaatu jechuudha. Hirmaata kana gaafatanii harmeen keenya maal sitti dhaamtee duutee jennaani imaanaa maal sitti dhaamtee duutee jennaani la odoo jarree hin gaafatini isiin nama wayii gaafatti harmeen tun imaanaa wayii natti dhaamte. Yaada gaariidha. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee naan arganii biyyumaan keessa jiru kanatti iddoo nan jiraatu kanatti illee namni tokko yoo dhukkubee namni keenya baay'ee wal jaallachaas jira, waliif dirmachaa jira. Maaliif namni kan hojii isaa dhiisee hojii sila hojjetu kana fakkeenyaaf himatee akka irratti nama ajaa qabutti nama guyyaa 2-3 hojii isaa kanarraa dhaabbatee jechuudha. Nama dhukkubu kanaaf daandiirra deemee birrii funaanuu argee. Namni kun guyyaa tokko keessatti birrii meeqa hojjeta? Maaliif obboleessa isaa kan dhukkubu saniif jechuudha. Anarra fayyaan qaba. Obboleessa koo kana odoon fayyaa qabu oolfachuudha malee erga inni du'e maaliin godha jee nama baay'ee kan daandiirra deemee birrii kadhatee fi nama baay'ee gargaarsuma rabbiitiin jechuudha. Fayyee kunoo har'a inni namni sanis sadarkaa gurguddaa hunda kan jiru argaa jirra. Kanumaafuu ati biyya kam yoo jiraatte illee nama kamuu nama rakkate gargaari. Saba kamuu gargaari. Saba jechuudha. Saba kamuu ilmaan Nabi Adam hundumallee gargaari. Diimaatii adiitee gurraachatee hundi isaa ilmaan Nabi Adam. Maaliif namu firkaa garagaraa hamuu gaafatu malee hundi biyya lafaa kanarratti kan uumame jalqaba Haawaa fi Adam bichaadha jechuudha. Waan onali jara kana qofa jechuudha. Wanti biraa hin jiru. Kanumaatu biyya lafaa kanarratti baay'atee rabbiin subhaanallah dandeettii isaatiin kunoo kaan ba'aa kaan dhiyaa adii gurraacha walitti fidee kunoo rabbiin eessa nu geesse hundaa wajjin obboleessa nu godhee namni gaafa wal gaggeessu baay'ee walitti bu'u jechuudha. Subhaanallah hojjetuu takkaan argee mana nama hojjetti namuma keenya namni nama mana nama hojjeta yoo jaame akka ilaalcha nama tokko biraatti nama hiyyummaaf hojjetu namatti fakkaata. Akkasii miti obboleessa koo ati adda baafadhu. Ati doktora feetee injiinara feetuuti ati mana keen hojjettu mana namaa dheeyitee hojjetta. Injiinara feete inni xiyyaararra barreessaa jiru kunillee xiyyaara kan barreessaa jiru kan namaati. Bacaqii irraa kana keessaa baatee gaafa galuutti baay'ee si gammachiisa waan jira. Namoota waggaa yookiin ji'a lamaan kun akka nama waggaa lama addaan beeti jechuudha. Maaliif mana barumsaa kana keessatti tapha akkamtu taphatamaa ijoolleen gandaa yeroo dhufanitti fakkeenyaaf baay'ee obbolaa wal godhatanii baay'ee wal jaallatu. Qalamni yoo dhufe qalama wal argaa fudhatu. Isa akkamii
yeroo boqonnaattis gabbaanii achuma keessaa illee jaalallee argachuutu jira. Ijoolleen durbaa baay'een yeroo ijoolleen dhiiraa akkas gad babaanii deemu ijoolleen dhiiraa kun akka nu dubbisan jaanii babbaay'atanii dhiira kana bukkee bira daddarbu. Achuma keessaa fa'aa jaalallee argatanii waggaa akkasii haaraafatti wal fuudhutu jira. Wajjin baratanii iddoo guddoo gahutu jira. Inni kun yuunivarsiitii irraa bahee birraa kana keessa hin qaxaramaa. Kaafeen wantoonni adda addaa hin banamaa. Suuqillee birraa kana keessa hin gurguramaa. Inni midhaan qabu summa karaataa wanti garaagaraa qaama birraa kana keessa baay'ee namatti tola, abdii namatti ta'a. Garuu gammachuu kana keessa gaddaatu jira. Gaddi jiru maali? Obboleessa koo kan bara darbe wajjin taa'aa turre sana irra nu biraan jiru. Obboleessi keenya kan yeroo darbe mana barumsaatti wajjin barannees kan wajjin hojjechaa turres irra nu biraan jiru. Eessa jira? Bakka dhugaa jira akira. Kanumaafuu kana keessatti Rabbi yoo nama laaffisee Waaqayyo Rabbiin yoo namaaf laaffisee Rabbi ofiillee gabbaruun bareedaadha. Nama akkuma amantii isaatti jechuudha. Of dagachuun sirrii miti. Ati gammachuu kan qabduuf birrii qofa qabaatteeti miti. Birrii qofa dhabdeetii miti. Ani wallahi baay'ee wanti na gammachiisu maali? Fayyaa qabaachuu kooti. Namni fayyaa qabu tokko inshallah yeroo bijadhe hawwisaa san galma hin gaasi. Yeroo qabattan qofa waan xiqqoo hin qabatina malee karoora keessan waan guddatti qabadhaa. Maaliifi Rabbiin gaafa tokko ittiin siigaa abdii kutachuu hin qabduti. Dhiifama rakkoo teeknikaatu nu mudatee ture gidduutti. Namoota bara 2023 as deemu kana keessa yookiin bara 2025 moo bara 2015 natti fakkaate 2025 ta'e hin beekuni. Bara kana hundumaa baga geessanii akkasinis hin jira inshaallahu taala. Barri haaromni kun keessaafuu namoota akkamii gammachiisa beekta? Namoota baratanii dadhabbii firii isaanii argan fa'aadha kan baay'ee gammachiisu. Fakkeenyaaf namoota hiriyoota fa'aatu jira. Hiriyoota wajjin barataa turan jechuudha mana barumsaatti. Gaafa namni kun ji'a lama guutuu addaan bahee jaalallee ta'uu danda'a. Jaalalleen durba qofaa miti, durba jaallachuu qofaa miti. Eenyummaa nu warri dhiiraalleen namni baay'ee wal jaallannu jira. Namoonni akkasii kun barri haaromni kun yeroo dhufee karaanis kan duraan coftofa yookiin bishaan yookiin galaanni hin guutaa. Yeroo galaanni guutee yeroo birraa kana galaannis gad deebi'aa. Firoonni inni gamaatis hin dhufaa, inni gamanaas hin dhufaa. Haala akkasiitti yeroo argan baay'ee namatti tola. Biyya keenya kana maskaram gara 15 wayinatti fakkaata. Qaaqimii wanta jaamutu jira. Keelloon hin daraara biyya keenya, keelloon baay'ee daraara. Keelloon kunis achiin daraaree sitti tola. Asiinis hin daraara. Boqqolloonis inni kun ashiitee jira. Inni kun ammoo amma ashiituu deemaa jira. Inni kun ammoo gara daalisaatti deemaa jira. Garbuunis baay'ee ija godhachuu bira guddee firii godhatti akkas gadi deemti jechuudha. Yeroo biraa kana baay'ee sitti tola. Ashiitiitu jira. Ijoollee yeroo mana barumsaa irraa kana ashiitii kana maasii namaa keessa fa'aa bu'anii yookiin agadaatu jira. Yeroo biraa kun yeroo baay'ee namatti toludha. Baay'ee yeroo inni qabus inni qabnes hawwii guddaan sitti dhagahama. Maaliif
ani birrii tokko wankii shan qabaanne gaafa fulbaanii dhufe naan baay'een gammada naan gammada dur qallaa yoon tures naan gammada gara biraatti maaliifi birriillee waan qabaanne ganna kana keessa bajatii biraa kana keessa as deemne achi deemne maal jennee gaafa birratti dhufne baay'een gammachiisaa sin jedha baay'ee. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angga Rabbiin fadhee walitti nu deebisutti galatooma ulfaadha. Tamam shawworo laayik godhaa siraaf naaf godhaa komentii jalatti nu katabaadha. Yaada ga'uu qabaattanis karaa hundaan nu argachuu dandeessanii komentii nu kennaa. Chaanala kana ammaan banee laayik godhaa sheer godhaa siraaf illee akka nu gootan abdiin qabaa. Galatooma ulfaadha inshallah yoo rabbi jedhee hanga Rabbiin fadhee walitti nu deebisutti jajjabaadha inshallah ta'ala. Kana keessatti dogongorii yoo jiraatellee namaan tokko yoo jiraatellee dhiifama naaf godhaa. Afaan laayin isiniin jedha. Rabbiin bara haaraa kana bara gammachuu akka nuuf godhu bara bilisummaa akka nuuf godhu bara inni wal lolee walitti araaramu bara Rabbiinis nutti araaramu bara Waaqayyo nutti araaramu akka Rabbiin nutti taasisu abdii qabna. Barri kun bara gammachuudha, bara dagaaginaa, bara inni jaalallee isaa itti argate itti heerumtu, bara namni wal jaallate lamaan itti wal argatu, inni hiriyeen isaas addaan fageessitee biyya jiru bara haaraa kanarratti akka wal argatu abdii qabna. Bara inni hojii dhabees hojii bareedduu argatu, inni mucaa dhabees mucaa argatu. Bara inni fayyaa dhabees fayyaa itti argatu, bara miidhamaan miidhaa isaarraa bayyanatee bara gammachuudha, bara jaalalaa, bara hundinuu firii isaatti argatu Rabbi akka nutti taasisu abdii qabna. Bara dukkana keessaa baanii bara amma birratti baa jirra. Rabbiin dukkana keessaa illee baasee Rabbiin birratti akkuma baanetti Rabbiin ifatti akka nu baasu abdii qabna. Jajjabaadhaa wal jajjabeessuu qabna. Namoonni kana keessatti natti mufatan illee dhiifama nuuf godhaa. Har'a wal garree wal arguu dhiisuu dandeenya. Inshallah hanga Rabbiin jedhee qaamaan wal arganutti qaamaan Rabbiin wal nu barsiisutti inni qaamaan wal hin argines inshallah ta'ala gaafa tokko wal arguu dandeenya. Jajjabaadhaan isiniin jaa. Warreen yaada qabdan nuuf barreessaa, nuufis dawwaluu dandeessanii, nuufis katabuu dandeessanii. Inshallah gaafa Rabbi jedhe tokko ijaan wal arguu dandeenya. Hanga sittuu jajjabaadhaan isiniin jaa. Tamam shawworo laayik godhaa komentii jalatti kannaan isiniin jaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajjabaadhaa ulfaadhaa galatoomaadhaa. Hanga Rabbiin nagaa walitti nu deebisu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan akkasitti nama tokkotu gaala 600 qaba. Biyya Kuwait keessatti gaala 600 qaba. Ijoollee Oromoo keenya mucaan tokko saayiba kooti bira hojjetee ture. Gaala 600 miti, gaala 6,000 qaba. Gaala 6,000 qaba. Hoolaas akkasumatti bakka biraa qaba, re'ee bakka biraa qaba, beeta ka jarri qabeenya gurguddaa qaba. Baankii bakka danuu lakkoofsa hin qabnee qaba jedhu. Ijoolleen isaa biyya eessatti baratan. Nama kana maali? Nama kanaaf nyaata gaala isaa kana mootummaatu fidaaf jedhee doktora gaala isaa wallaan mootummaatu fidaafi bishaan qulqulluu akkamii akka dhuguu qabu doktoroota akkamii kana fidee mootummaan maallaqa isaatiin qabeenya nama kana tajaajilaa jedhee gaala isaa kana. Kanaan gaafii gaafadha jedhe isin qabeenya kana qabdan maaliif mootummaan akkanatti qabeenya keessan kana gaala keessan kana re'ee keessan hoolaa keessan kana doktora fidee isin maal jennaan qabeenyi kun keenyaa miti naan jedhan. Qabeenyi kun tokkoffaa irratti karaa biitii naan jedhan.
lamaffaarratti qabiyyaatii jeenje. Biyyi kun yoo kaatee rakkattee qabeenyi kun qabeenya guddaadha waan ta'eef hanga addunyaan dirmattuutti qabeenya kanan gargaarra. Qabeenyi kun keenya qofaami kan biyyaati. Kanaaf mootummaan biyya kanaallee qabeenyi kun kan keenya yoo hin taane kan biyya kanaa beekee kanaaf nu gargaaraa jira jedhanii biyya keenya kanatti illee muuxannoo akkanaa kana fudhatanii nama qabeenya qabu karaa mooyyaaleetii fi karaa Suudaaniitiin nama baasuu dhiisanii silaa nama qabeenya qabus guddisanii jajjabeessanii lafa Oromoos akkasitti akkas godhanii boksiin akkasitti asiin deebisanii asiin jala kanaan akkasitti afaan dhiisanii silaa sabaa sablammoota hundumaa ija tokko ilaalanii guddisanii kanaafis akkuma kanaaf afaan kaanii nyaachisan kanaas nyaachisanii akkasuma akkasitti wal guddisanii biyya keenya sanillee salaacheessanii wayyaadha. Biyya biraatti amma waa'ee biyyummaa namni haasa'u hin jiru. Namni karaa hundaan hojjetee of jijjiiruudha malee wanti akkasii hin jiru. Amala akkasii dhiibnee wal guddisuu qabna. Jajjabaadhaa qabsoon itti fufu. Rooba kana rabbiin uummata keenya sanillee rabbiin rooba kana akka kennu abdii qabna. Rabbiin upaa kennu biyya keenya kan beelaa jirtu sanillee rabbiin gara ufaatti haa jijjiiru. Subhaanallah biyyi keenya san sabni biraachitti dhagee beela bahaa. Inni caammaa hin qabne, inni uffata hin qabne qullaa deemu yoo argitan subhaanallah argitanii biyya biraarraa dhufanii har'a kun biyya keenya keessatti sareen isaanii gamoo 12 keessa jirti. Nama keenyarraa achirraa nama keenya kan lafa deemu kanatti Finfinnee keessa Adaamaa, Jimma, Naqamtee eessa yoo deemtan Dirree Dhawaa deemtan nama keenya kan lafa deemu kanarratti achi gubbaa bishaanti facaasu. Dhiqaa distii garaagaraa kana jechuudha achirraa beekaa facaasu jechuudha. Yoo ati maaliif natti facaaftaati jettee poolisii bitanii subhaanallah birriin kunis nama bitti jecha tokko dubbachuu hin dandeessu hoggussiidhaan jechuudha. Sijjeessullee barbaadan sijjeessullee danda'u jechuudha. Waan akkasiitii biyya keenya sanillee rabbi nu baabdisumsu Oromollee rabbi waliif haa galchuu biyya keenya sanarratti illee abbaa rabbi nu haa godhu. Barri haaraa kun bara milkiidha. Bara Oromoon waliif galtii abbummaa asirratti keessaa akka bara 2016-15 qabsoo isaanii eegalanii Oromoon tokkummaa isaanii akka cimsan jabeessinee rabbii keenya kadhachuu fi qabna. Inshaallah ta'ala yoo rabbi jedhee numaa miti Oromolleen wal gargaarsa kana haala kanaan yoo itti fufee numaa miti. Biyyi kamuu qabsoo jabaa malee hin bilisoomtu maaliifi fakkeenyaaf biyyi Arabaatuun wanti akkatti bilisoomte maaliifi subhaanallah ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam waggaa 100 gara waggaa 100 fi waggaa 123 akkasumatti fakkaatee lolaa turan jechuudha. Kana booddee bilisoomanii biyya isaanii bilisoomsanii biyya isaaniif rabbi kadhatanii jarri kun yoo gaafatte maal siin jaani nu amma subhaanallah maal siin jaani nuti duniyaa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam ittiin dhaqqabnee siin jaani mukaan saabaati kan nama nyaachuu jiru siin jaani mukaan saabaatii kan nyaachuu jiru maaliifi kan ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam ganaadha ittiin dhaqqabnee jechuu isaaniiti. Maaliifi akka waan ganaaf zalaalam jiraatanii addunyaa kanarraa hin galleetti of ilaalan isaanis inshaallah keeriidha. Uummata keenya kan Oromoo kan naannoo Baaleetti argaman gara gammoojjiitti jechuudha. Gaalli isaanii jalaa dhumaa jira, saawwaan isaanii jalaa dhumaa jira. Amma san bira kutee qoonqoon maal godhaa jirti gara nama fixutti deemaa jirti. Oromoon gara naannoo Arsii Baalee kana yoo deemte sabni biraa achirraa jiraata. Silaa lafa Oromiyaa kan irraa jiraatu Oromoo duun taane
saba biraati jechuudha. Uummata keenya kan naannoo Baaleetti argamanis haa ta'u, gara Booranaatti kan argamanis haa ta'u, waan qabaniin waan qabdaniin gargaaraan jira. Fakkeenyaaf gara Harargee kanatti Harargeen akkuma naannoo Baalee gara tokkoon Soomalee kana waldaan geessatti Harargeen baatis asiin karaa Cinaaksaniin karaa amma Hawaash jechuudha. Karaa Mataraa kanaan asiin gad deebisii qarqara kan uummanni keenya Asaboot asiin karaa Asaboo kanaan karaa Mi'eessoo kanaan jechuudha. Hawaasni keenya baay'een bokkaan argatan beekta. Eessatti daatanii jiraatanii karuma Harargee kana jechuudha. Giddu gala kanatti bokkaan roobni waan roobuu fi akkasitti jiraatu jechuudha. Uummata gara Harargeetii beelaa jiru kanaas Oromoon duruu saba biraa nyaachisaa jirti waan ta'eef uummata Oromoo kana kan beelaa jiru kana gargaaraadha. Jilli keenya dhiyootana Amiin Shee Amiin Ibroo Utaas Shee Amiin Ibroo faadhaan dhiyootana Abdulmaan Hussein faa Utaas Abdulmaan Hussein faa wajjin waa walitti qabatanii gara Baha Harargee kana deemanii uummata hanga tokko Rabbi irraa jaallatu hanga tokko gargaaranii namni saba baay'eedha waan ta'eef gargaaruun hin danda'amu. Akkuma gaafa Booranatti hongee mudate san darmattanii ibsanitti amma uummata Harargeetiif birmadhaadha. Uummata Harargeef birmadhaa. Uummanni Harargeedha. Uummata baay'ee jaallatamaadha. Uummata qabsoo Oromoo irratti illee wareegama guddaa kaffalaa jiru. Gargaaraadha.